أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itti aansuudhaan viidiyoo gabaabaa kana keessatti dhaamsi kun kan ilaalu keessaafuu warra Kanadaa Edmonton jiraatu, akkasumatti warra duba gartee magaalaa Albertaa fi naannawa isii jiraatu hunda ilaalaa jechuudha. Namni kaan ammoo warri biyya san keessa hin jirre, warri bakka fagoo jirtan, viidiyoo kana share gootanii saahiboottan keessaniif dabarsuudhaatitu isin ilaala. Yaa warra Edmonton, yaa warra Albertaa, yaamiinsa ajaa'ibaa tokkottiin isin yaama. Wallaahi, isin yaamiinsa kana awwaattanii yoo kan dheexan taatan, bakka sanirraa hin galtan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniin dhaadatu malee. Bakka sanirraa hin galtan maleekaan isiniin marsitu malee. Bakka sanirraa hin galtan sakiinaan, ziqiin qalbii, rahmanni Rabbii isin irratti bu'u malee. Waan kana daran isin gammachiisu isin himuu, yaa warra Edmonton, yaa warra Albertaa. Yaamiinsa kana awwaattanii dheexanii bakka sanirraa gara mana keessanii hin galtan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isin dalagaa turtan khayritti isin irraa jijjiiru malee. Yaa Allah! Maaltu yaamiinsa kana bareeche? Maaltu sadarkaasaa akkanatti ol kaase? Wallaahi, yaamiinsi kun kan silaa maallaqaan bitatan. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kanallee sirraa hin fedhu. طيب, yaamiinsi bareedaan kun kan yoo dheeyne Rabbiin ittiin nuun dhaadatu, kan yoo dheeyne diliin teenya kheyritti itti nuuf jijjiiramtu, kan yoo dheeyne maleekaan itti nuun marsitu, kan yoo dheeyne rahmanni Rabbii nurratti bu'u, kan yoo dheeyne sakiinaan, ziqiin qalbii, gammachuun qalbiidhaa Rabbi biraa nurratti buutu kun maalii jechuun keessan hin olamu, yaa warra Edmonton, yaa warra Albertaa. Yaamiinsi kun yaamiinsa kheyrii, yaamiinsa gaarii, yaamiinsa duba gartee bu'aan mataa keenyaa keessa nuuf jiru, dantaan mataa keenyaa keessa nuuf jiru. Masjidul Ansaarii fi Masjidu Taqwaan waliin tahuudhaan yaamiinsa bareedaa tokko duba gartee qopheessanii isin afeeran, yaa warra Kanadaa, yaa warra Edmonton, yaa warra Albertaa. Mee waa'ee yaamiinsa kanaa ilaalchisee Rasuul waan jeensi hima, عليه الصلاة والسلام: إذا رأيتم رياض الجنة فارتعوها. Caffee jannataa hogguu arkitan haammadhaa jee Rasuul صلى الله عليه وسلم. Hogguu kana sahaabaan ajaa'iban: duniyaa gubbaa jirraa, duniyaa gubbaa caffeen jannataa maal gooti? Yaa ergamaa Rabbii, caffeen jannataa maalii jedhanii jechuu Rasuulaan عليه الصلاة والسلام. Rasuul صلى الله عليه وسلم maal je'e? مجالس الذكر ومجالس العلم. Bakka duba gartee Rabbi itti faarsan, bakka Rabbi itti guddisan, bakka ilmi itti baratan gizee arkitan ta'aatii qooda irraa furadhaahii ja'a Rasuul صلى الله عليه وسلم. Akkasumatti yaamiinsi kun wanni ilaalchisu waan yeroo ammaa mootummaan faashistii, mootummaa zaalima, mootummaa Wayyaanee hawaasa Oromoo qulqulluu irratti biyya teenya keessatti hojjechaa jiru, yakka suukanneessaa isaan irratti raawwachaa jiru ilaalchisee marii cimtuu, marii ajaa'ibaa godhuuf deema. Akkamitti hawaasa keenya san gargaarraa jee. Kanaaf duba gartee Oromoon hamaa koo hamataa koohii jettee. Yaa hawaasa Edmonton, wal malee waa takka illee hin qabnu. Hawaasni biyya keessaa tumamaa jiru, cafaqamaa jiru, foon isaa cicciramaa jiru, dhiigni isaa duba gartee akka bishaan akka galaanaatti yaa'aa jiru san hawaasa keenya, hawaasa Oromooti, lammii teenya, lammii ifii gargaaruun dirqama keenya. Kanaaf duba gartee warri Kanadaa jirtan, warri duba gartee Edmonton jirtan hundi keessanuu, akkasumatti warri Albertaa fi naannawa san jirtan hundi keessanuu, yaamiinsa kana awwaadhaa dhaqaa. Isiinuu duba gartee guyyuma takka, za'aa hanga xiqqoo takka, za'aa hanga kana Rabbiif jecha dhaqaa hirmaadhaa. Akka Rabbiin سبحانه وتعالى dilii teessan keessatti kheyritti isin irraa jijjiiru, akka Rabbiin isiniin dhaadatu, akka maleekaan isiniin marsitu, akka rahmanni Rabbiitii fi sakiinaan isa biraa isin irratti buutu dhaqaa hirmaadhaa. Mee waan takka wal gaafanna, yaa jama'aa keenya. Arraan tana namni night club maallaqa kafalee seenuu jira. Arraan tana namni mana siniimaa hawaan takka illee bu'aa irraa hin arkanne maallaqa kafaleeti seenuu jira. Maallaqa kafalee dilii bitachuu jira. Maallaqa kafalee haraam bitachuu jira. Garuu tuni kottaa maallaqa kafalaa namni jedhe hin jiru. Waan bilaash yoo ati yerumatee kannitee if qabdee achi dheeyte tan kheyrii adda addaatiin irraa galtu, tan duba gartee rabbi biratti illee guyyaa baru gaafa fuula isaa dhaabbatte deebisaa siif taatu. Yaa rabbi, guyyaa akkanaa masjida akkanaa keessattiin waan akkanaa dhaggeeffachuu ture jettee deebisaallee siif taatu. Yaamiinsa akkanaa kanatti duba gartee obboleeyyan keenya, sheekkoottiin teenya tan Edmonton hundi isaaniitu wal tahanii wal qabatanii haala jiru hunda isiniif mijjeeysaniiti isin afeeraniiti. Ammoo isin hoo jalaa hin awwaattanii? Guyyaa san dhaqaa, achitti wal arkaa, nyaadhaa, dhugaa, rabbii keessanis kadhadhaa. Akkasuma duba gartee hawaasa keenya kan biyya keessatti rakkachaa cinqachaa jirus gargaara. Duba guyyaan san yoomi? Guyyaan san yoo rabbiin fedhe, inshaa Allah, March 26, Saturday amma nu dura jiru kanaa jechuudha. Irraan deebi'a, March 26, Saturday amma nu dura jiru kana taha. Za'aanis fedhinnaa rabbiitiin za'aa takkarraa ilaa za'aa 9 natti fakkaata, inshaa Allah. Alaa kulli haalin barruudhaaniin waan jiru hunda post isinii godha. Dhaqaati hirmaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaadaa fi muraada keessan isiniif haa guutu. Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Rabbiin haala jiru jireenya isiniif haa mijjeessu. Waan yaaddan hunda rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif haa guutu. Yaa warra Edmonton, yaa warra Albertaa, nagaan naaf jiraadha. Rabbiin khayrii waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.